Viidiyoo kee diit gochuuf hin deema yaa maakii koo bareedduu koo yaa maakii koo. Ni argisiisa si galee. Gisee uffata biraa naa dhufe sani walii si argisiisa. Ara maakii ishi viidiyoon hojjedhu uffadhe. Viidiyoo nan hojjechiistuu maakii koo bannaati. Adaraa si haaduu yaa maatii tiyya. ከአሜሪካ ተቀልጃለሽ። እሺ በቃ እሺ በቃ እሺ እሺ viidiyoo qofan hojjedha maakii koo naafichi yaa rabbi yaa maakii viidiyoon hojjechiisi maakii ara mannaati maakii. Ani Oromoo isin agarsiifamee waan Ameerikaa irraa naa dhufe bar takka takkaan hin garsiisaa turan amma garuu ni nifadhe bakka natti heddummaate isin galee saniif dhiisa jechuudha. Qo'isi garsiisaa waan biraatti illee. Way maakii yaa rabbi maakii naa laaffisi yaa Oromoo. Waay nee maasha Allah tabaarakallah maakii kun bareeda hin bareeda. Wallaahi maakii maasha Allah. Maasha Allah. Maal si haa godhu? Okay, kootu viidiyootti dalagitaa rakkoon hin jiru. Bannaati viidiyoo qofan itti dalaga garuu ba'allaa naa barbaachisi maakii koo awwallaa yaa maakii mormatti warqee sii bita warra balkaaba ati ati kana naafichisiiste wallaahi mormatti warqee sii bita wallaahi wallaahi qubee ejjiitiin naafinnaan ani moo akkan si jaalladhu abbaa fedhen jaalladhu waynee maakii koo I love you. Wallaahi dhaggeeffadhu silaalaa silaa biyya tanaa bitee ifii xiyyaa bitee jiraadhe wallaahi siifin kana garuu akkan sii miti asii miti ilaal namaan naa ergee wanta namni እሺ naa erge adda murannu adda murannu adda murannu milaacaa intiniidhaan maqasii Kannaa namni tokko namaa kannaa namni tokko namaa kanne nama tokko kan hin taatu. Os os osat os os callis callis gidduu keenya seeni callis. Maakiin xaliila bar isiin abbaan feete iyyuu namaa kennite annaa kenni hin fedhu annaa kenne jechuudha. Waan biraatiin sii kannaa jechuun waan akka chaappistikii lippistikii sii kannaa kottu. እሺ እሺ bakka argitetti naa bittaa waan kana yoo argite. Asii hin jiru fatiyyee namaan naa ergee sin dhageessu ni siifin ergisiisaayyee. Naa ergisiista. Maakii booda dhufeetiin silkii haarawaan wanni wanni hojjetadha viidiyoo bannaati. Si haa qabaramu yaa maakii kiyya. Viidiyoon itti viidiyoo itti hojjetta rakkoon hin jiru kottu viidiyoo itti hojjetta garuu dhugaa rabbii siifin ergisiisa just ni jiraami. Amma soomana keessa si akka dhufu siifin godhu inshaalla. Yaa maakii koo wallaahi bareedduu tiyya. Obboleettiin biyya gubbarraa naa barreessaa jirti. Maal jettee? Siif ergiti siif ergiti khalaas. Wayne bareedduu koo wallaahi yaa bareedduu obboleettii maakii rabbi si haa milkeessu. An siin jaalladha yaa obboleettii maakii wallaahi wallaahi bareedduu tiyya buskutii koo my love koo. I love you wallaahi ati kana naa ergiteennaan an jiruu koo keessatti sin irraanfadhu sin irraanfadhu bakka I love you. Way maakii. Wallaa reefu as bira taa'ee giseen viidiyoo dalagu echi jaa gubbaan isin ta'e si yaadadhe echi kana giseen yaadu. Adda murannoo jettee isaa ifatiyaa. Oh my goodness baay'ee jaalatte dhugaa rabbi nama kana. ወይኔ በአላህ ወላሂ obboleettii maakii mee mee as jala takka barreessi bareedduu koo sin laala የኔ ፍቅር I love you. Hannu good morning habibti akkam jirta? Way maakii koo bareedduu too I love you maakiyyee sin jaalladha. Kanaa miti qamisa maqaa echiitiin siin fichisiisuan. In fichisiista wallaahi si amana maakiyyee bareedduu koo የኔ ፍቅር የኔ my love too ah maakii koo ani jaalladhee sin jaallanne bar abbar wayiif wayiif guyyaatti sin faarsu maaliif waan hin beekuuf si galee smartii waan taateef na hubatta si galee. Hoo sirran caalu. Maakii maakii koo naa kennuufi wayne maakii koo maakii koo lubbuu የኔ ፍቅር. Viidiyoo dalayda viidiyoo meeqatti dalayda garuu? Viidiyoo 100 waan arganiin dalaga maakii wallaahi laaziim viidiyoo hedduu itti dalagadha. Viidiyoo takka qofan si hayyama sanuu raayyaadhaan waan an barbaade raayyaadhaan si hayyama. Laa ilaa Akkasittiin dalagalaan jaalalloon ijaan beekamtii kan jedhu nashiida akkasiitiin hin dalagaa. Jaalalli ijaan beekamtii. Ilaa ammaa hin dhufne, dhufu jirta, baay'ee koruu qabdaa barsila akka fooxaa tana jaalattu. Mee qulfii, qulfii ofittiin qollafee bule bannaati, alaaniin ofitti qollafee bule. Yaa maakii, alatti dhiise qulfii, namaan naa dhufaa jira, qoy. Wayne maakii koo, ani amma maxxallo wallaahi ulaa kee jala akka nama maraatee dhufee dhaabbadha. Maakii, bakka ni bareeda wallaahi. Yaa maakii koo, naaf ichisiistaa bareeddu obboleettiin kee. Mee obboleettii maakii, yaa obboleettii maakii, milkaa'e ati. Akiraa duuniyaa atuman hin uffanne iyyuu milkaa'e waan akkanaa maakiidha erguu keetti. Way maakii bareedduu koo, maakii naaf ichisiistaa. Uffata Kaayiroo uffachuu dhiisne bar, ni beektaa? Bakka uffata kaa'amanii uffachuu dhiisne, ana jibbisiisee jechuun uffanni biyya kanaa. እና ታዲያ እሺ isa kan Kaayiroo maal gochuu deemta maakii? Itoophiyaa erguufi? Erguun deemu, kottu fudhadhu. Galatoome. Uffata cina sii banaa. Wallaahi maakii, ati an dhufee kijibdeen maalin sitti godhare? Viidiyoon irra hojjetta. Okay. Wayne maakii bannaati, akkan si jaalladhu ni beektaamii garuu? I love you maakiyyee. Oh, I love you too, Habibti. Ay, naaf ichisiistaa maakii? Way Habibti, ee siin jee bar, maal isa? Har'a immoo akkam bareeda hartasaa. Mashaallah. Mee mashaallah. Maakiin duraanuu ni bareeddi. Fatii atis malee duraanuu ni bareeddi maakiin. Takkaa yoon bareedu dhiifte. Maaltu siin ga'e? Maaliif galte gidduu kiyya? An si gaafadhee? Qoy, maal si deebisaa? Ayyee ayyee, ose ose. Boodan si deebisaa, qoy. Yaa maakii koo, bareedduu koo, የኔ ቆንጆ፣ የኔ ልዕልት፣ ልዕልቲidha barat, ልዕልtee Kaayiroo, ልዕልት Kaayiroo, mangistii kan hin qabne istii ati jechuun bar, nyaanni ati hojjatte iyyuu, mee nyaata sana hojjedhu iyyuu dhufeetiin achuma nyaaticha nyaadhee viidiyoo dalagee shaarpii uffadhee ምናምን jedha. Ati bar Kaayiroo keessaa nyaatan hojjetin maakii, nyaatuma kana wallaahi yaa Oromoo, warabbal ka'aba, yoon sobaa jiraadhe, nyaata maakii daqiiqaa sakandii keessa ta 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 goote fidee fatiyyee yellaa'etti saanduchiidha. Yaa maakiyaan, saanduchii harkaa nyaachuun baradhe malee akkanatti hin nyaadhuun jedhaan beektu. Gaa'ii saandisha godheetiin jechuun, saandisha godheetiin akkanatti keessa godhee kanaafi teessee akka biddeena indee fatee saandisha akkana nyaadhama. Hambir saandisha akka qabadhe nyaachuun beeku, harkumaan akka biddeena teessee nyaate, amazing jeetuma itti dhiise. Kootu, ni dhuftaa? Kootu. Walla ni dhuftaa, ni dhuftaa, oliin ka'ee siree irraa bar, akkamitti ni dhuftaa naan jettaati, akkamitti maakii? Garuu Dee? Mirindaa guddaa san fideen dhuftee fidiin rabbi sodaatu. Fiddanii fiduudanii deemtan, no way, waan bareedaa fiduu fidee dhuftee. Maal akkamii feeta maakiyyee? Jechuun Mirindaa waan nyaachuu barbaadu san fidadhu kottu, fidadhu kottu, ta'e kastii goona. Asi. Waan nyaachuu barbaaddu fidadhu maal jechuudha maakii? Hai. Saandusha godhi meetti, waan saandusha barbaachisu san fiddee dhufu sirra jiraata reeffatiyyee. Jireenyi gaalee jira. Duraanii. Dee maakii, erga yoomii waan akkanaa ta'e maal jechuudha ndee? Yaa yaa fatiyyee, akkasii habibti. Eega Tiraamp Ameerikaa cufee booda sirriin jiru waan. Ndee maakii, waan akkasii maal dhaabe? Awo awo, akkasii. Sirriin jira moo sirriin jiru, barreessaa comment jalatti, guys. Hindi. Warri sirrii eettan takka, warri sirrii miti eettan lama lama. Namni daggaf daggaf wal godha malee shaanxaa ofii qabatee dagaggaf gaf gaf nama godhee deemuu qabu, guys, maal taatan? Maal indee, akkami keessummaan akkas godha maakii? Silaa keessummaa taate maa siin hin jiru asna. Indee. Beekaan siin jaal, kottu fatiyyee, garuu baay'izawee waan takka mana keessa hin jiru. Maaliif jennaan soomanaaf kanaa irra gabba'u deema. Boodan dhufaa bar, xiqqoo jedhee amma ulaan naan banamne bar. Boodan dhufee itti xiqqoo ture. Way maakii, የኔ ቆንጆ, የኔ bareedduu tiyya, har'a immoo gannamaan bareedu jirta, wara balqaaba gubbaa taa'ee yaadatu gadi hin seenin beektaa? Mucattiin kun maal argattee dheetin viidiyoo kee bira dhaqe. Laa ilaa maakii koo jedhee fiigaa dhufe gisee viidiyoo kee argu waynee waynee. Viidiyoo kee giseen argu maraataatiin dhufe ka like sii kennee comment kun. Wallaahi maakii barate yeroo baay'ee lipstick Ara Fatiyaa bafaxxarash na dhiisii na foggarti na jeeste baraarte. Wallaahi wallaahi akkan sin foggarre Oromoon ni beekti. Maaliif hin dibattu lipstick? Mee yeroo takka takka dabree yoo ta'e mala kanatti lipstick dibattu hidhii kee qullaa dhuftaa barbareeddu. Hayi hidhiin kee yoom goggoge bifti? Indee ni bareeddaa si galee. Ara Fatiyaa baqaashaan. Fatiyaa maal taate har'a miira keessa jirti. Akkuma Wayi. jabaan si kennuufi miti rakkoon hin jiru bakka. No no ani ati jiraadhu fooxaan maali ati jiraannaan waannaan nafsee keeti habibti የኔ ቆንጆ bareedduu. Gaarii nama beektaa garuu Hin beeku waatiin naa hime uumama. Harka kee harka wayyeessi habibi waan kennitu firingareertiin kennine harka wayyeessi. Wallaahi dhugaa jette fatuu kiyya baay'isa beechi በጣም ቀሽትዬ ነች። Yaa wallahi maammee koo ጥሩ ነገር ናት እቺ ልጅ by the way ወላሂ ላዚ ቅመም ናት። ቅመም ታውቃለህ? ቅመሚidha isiin ቅመምii. ያ ወላሂ ላዚ ይገባታል። ማሊ ቤታ በቃ ወጣ ያለች ናት። Cool ናት፣ cool ናት። እኔ ኩራቷ ነው cool ነቷ ነው ደስ የሚለኝ። የአራድዬ ልጅ ናት። አባቴ እዚህ ዘና ብላ ነው የምትኖረው እኮ እንደዚህ ከቸንቸላ ሰብስባ አትኖርም። የሴት አትሰበስብም ምናምን ወንድ አትሰበስብም። ዝንጥ ብላ የሆነ ራሷን ጠብቃ ነው የምትሄደው፣ quality ዋን ጠብቃ understand ዷል። ናት አልኩሽ። የፈለገ ይመቻት አይመቻት የሆነ በቃ ማለት የቀመር chick ናት። በቃ የጥበብ chick ናት። እንዲህ የሆነ እጅ ምስጣለ መፈከኛፍ መኪፉ ቴለቴ አማረ ግድ yoo keesse ittiin qaanfattu tokko bakka ragaxaa yoo keesse akka namaa jechuudha maka jara faaraa jara dhoqqee jara soddaa jechuudha akka nama mana arqee dambacaa keessa yeroo እናትሽን ገብቼ ወጥቼ ጅኒን hin jiru takka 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 viidiyoo ciccirame wayii argee tokko miira keessa galte arrabsa. Okay, Najaat amma Najaat kana namni nama arrabsu duniyaarra hin jiru. Baay'ee gaafa sana jechuudha zamaan digee taphattee baate maal jechu gooti በቃ ያራዳ ልጅ bakka feete dhattee fuutee dhattee yoo keesse bakka Amaariffi dubbatamu bakka bareedinni dubbatamu bakka everything Oromoo bakka hin buuti baay'ee haqqi rabbiin isitti hima wallahi laata. Galatoomaa galatoomaa dhugaa dubbachuudhaaf qaanfadhee waan. Umar. Odo mallesh fatu. Akkam maaki nagaami? Nagaa nagaa akkam? Jirtu akkam? Miiruu sagaleen jirtu. Ni jira ni jira amma garuu xiqqisoo beekumsaas ta'uu jira. Okay, ቆይ jira. እና Fatiyya ramadaanaaf sambuusaa maranne moo? Har'a marachuu deema. Har'a galgala. Namni sambuusaa martan lakkoofsa tokko barreessaa goobazii namni dafee ilaa ammaa mara ganaa garuu garuu sana fidan amma ganaa maruu deema. Har'a galgala maruu narra jiraata. Mari mari wallaahi maramuu. Eessatti wal barsiifamaa makii? Samiira sambusaa maruun bahin beektaa Samiira? Samiira sambusaa maruun bahin beektaa? By the way, jarri Itoophiyaatti qophoofneerra by the way. Wallahi mi'a tokko na guddisi ilaali. Akkaataa Itoophiyaa dibaabuun laasayyaachuu. Warabba Guys, kitaaba. Ramadaana biyya kanaa akkatti qophaa'an isin garsiisuu viidiyoo hojjedhe just ramadaana kaayiroo silaaf Ilaali amma. Ilaali akkasitti farrashuuf ilaali amma. Amma alarran jira olaarran jira. Just this is my car. Ilaali amma majlisni Arabni kun argaarta? Kun haadha koo ilaali. Akkasitti sii seenaa. Asitti abbaan isaa kun gadi ba'aa. Warra Itoophiyaa. Adda jechuudha. Amma takka takka turee isheen agarsiisee በጣም የሚገርም ነው። ወላሂ ላዚም በጣም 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 tokkoffaatu jechuudha eegamaa jira. Asitti isinis qophaa'a. Laassi yoo ta'e sadda fixaa. Bor immoo afoot walii jalaa keessa deemaati. Kanan isiniin jedha. ያ ጀማ ረመዳን kun akkasiin hin darbine በእናታችሁ ወላሂ ላዚም ረመዳን ይሄ ቀላል አይደለም። እና መኪ መኪና ወንተን ደበርሱ እኔ ካይሮ እያለሁ ብትመጣ ኑሮ አላህ ምስክሬ ነው።